Waancaa addunyaa bara 2026 fi biyyoonni 25 dabruu isaanii mirkaneeffatanii jiran. Waancaa addunyaa bara 2026 fi hanga ammaatti biyyoonni 25 dabruu isaanii kan mirkaneeffatan waggaa ta'u, biyyoonni 20 dabruu isaanii hin mirkaneeffanne. Biyyoonni hanga ammaatti dabruu isaanii mirkaneeffatan Afrikaa keessaa Aljeeriyaa, Cape Verde, Egypt, Ghana, Cote d'Ivoire, Morocco, Senegal, Afrikaa Kibbaatii fi Tunuuziyaadha. Eeshiyaa keessaa Uzbekistan, Awustiraaliyaa, Iraan, Jaapaan, Joordaan, Qatar, Saudi Arabiyaa fi Kooriyaa Kibbaati. Ramaddii waancaa addunyaa bara 2026 kanaan ardiin Awustiraaliyaa biyyoota Eeshiyaa keessatti ramadamtee jirti. Akkasumas Ooshiiniyaa keessaa Niwuziilaand, Awurooppaa keessaa Ingilaand, Ameerikaa Kibbaa keessaa Paraagwaay, Arjentiinaa, Biraaziil, Koolombiyaa, Ikwaadoorii fi Uruguay. Biyyoota hanga ammaa dabruu isaanii mirkaneeffatan keessaa sadii seenaa isaanii keessatti yeroo jalqabaatiif waancaa addunyaatiif kan dabranidha. Isaanis Cape Verde, Joordaanii fi Uzbekistaanii.